Ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota naati YouTube biyya keessaaf biyya alaa kan jirtan iddoo adda addaatti kan argamtan hundi keessan nagaa keessanii waaqayyoof galannaa ga'u ani obboleettiin keessan fayyaa nagaa guutuun qaba isinis immoo lafa jirtanitti fayyaa nagaa kanaatatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Mana kooti faaraa kan taatan nooruu ana dhufusiniin jedheera subscribe gochuudhaan maamila naati YouTube ta'uudhaan qophiilee asirratti darban hordofuu ni dandeessu. Obboleewwan duraan jirtan immoo like share akkasumallee yaadaa fi qeeqayuu qabaatan saanduqa koomentii jalatti naaf barreessuudhaan hanga xumuraatti akka na waliin turtan jaalalaa fi kabaja guddaadhaan isiniin nan gaafadha. Egaa akkuma tempeleen irratti namoonni argitan yoo jiraattan argitani seenaa obboleettii keenya tokko gara keessatiin naqaqqabsiistedha. Seenichallee immoo seenaan kun anarra kan ga'e rakkoon kun anaan kan mudate nama biroo akka mudanne amanuudhaaf illee wanta nama rakkisuuf bakka koo ta'iitii yaada kana obboleewwan keetiif qoodii jettee sagalee naa ergitee turte. Sagalicha dhaggeeffadha immoo ani hanga tokko gara keessaniin gahuudhaafidha kanan dhufe dhugaa dubbachuuf taanan haalichi amanuudhaaf illee baay'ee kan nama rakkisuudha. Obboleettiin keenya tokko akkuma kan keenya biyya Arabaa keessatti waggaa 10 hojjetteetidha kan isheen jirtu hojjechaa kan turteedha jechuudha. Hundi kana jechuun hundi keenya waggaa 10 biyya Arabaa kana keessatti hojjenni jechuu otoo hin taane akkuma kan keenya of jijjiiruudhaaf gara biyya Arabaatti dhuftee waggaa 10 hojjettee gara biyyaatti galtee haga waggaa 10 biyya Arabaa keessa teessee hojjette san maallaqa ishee maatii ishee irrattidha kan isheen ergaa turte. Rakkoon inni tokkoffaan kan nu miidhaa jiru asirratti otoo hin dubbatin kanan bira hin darbine buukii mataa keenyaa yookaan lakkoofsa akkaawuntii mataa keenyaa qabaachuu dhabuurraan kan ka'e rakkoon kun nu mudata kan jedhullee sasumaan sababa kaasuu barbaada. Egaa amma gara seenaa obboleettii keenyatti isin dabarsaa hanga xumuraatti na waliin turan. Tole daawwattoota keenya egaan gara ergaatitti darbineetidha kan jirru viidiyoo kana namoota kan biraatiif share gochuu hin dagatina. Namoonni baay'een irraa haa baratanii isiniin jechuutii barbaada. Kallattumaan gara seenicha isinitti mutittan darba. Obboleettiin keenya kuni biyya ormaa keessatti waggaa 10 hojjette. Waggaa 10 kan hojjette wanta waggaa 10 hojjette kana guutuu waan ji'a 6 hafe maatii isheetitti ergaa turte. Maatii isheetiin immoo lafa naa bitaa horii aannanii naaf godhaa waan akkasii jechaanii turte. Maatiin immoo tole sii goona dhala keenya jedhuun baay'ees na jaalatu jette. Kabajni maatiin keenyaa qabu kabajni firoottan keenyaa qaban yeroon as jiru sana yeroon biyya ormaa jiru sana dhugumatti dhala nama ofii maatiin akkasittiin jaalatan ittiin fakkaatu jette. Maatiin kiyya baay'ee na jaallatu siif goona naan jedhu namni nani gaafadhu sin jiru ani kallattumaan isaanii malee nama biraatiif hin bilbilu isaanirra darbee nama biraa namni nani isaan qunnamu jiru kanan bilbiluuf maatii kooti kanan dubbisu maatii kooti kan ittiin mari'adhu maatii kooti irratti ergaa ture garuu maatiin kiyya na soban jette. Sobuu isaanii immoo ani kanan argee gaafan waggaa 10 xumuree biyya kana gara biyya kiyyaatti qarshii ji'a 6 qofa qabadhee galu kanan argeedha. Guyyaanan galu wanti nani waggaa sana hunda xaaree wanni tokkichi hin jiru. Maallaan jedhan jette lafa keenya sii kennina ni qotattaa callaa gaariirraa argattaa kanaan immoo iddoo guddaa ga'uu dandeessaa. Nuunis immoo midhaan bara kanaa gurgurannee qarshii keessii kenninaa naan jedhan jette. Gidduudhuma kanatti ana sammuun na dhukkubeette. Sammuun na dhukkubee bakka jireenya isaanii wajjiniin na jibbisiise gurbaa tokko jaaladhee isaa wajjin jaalala eegalee isaan wajjiniin mana uummadhee gara haadha manummaatti gara gaa'ilaatti seeneetti. Gara gaa'ilaatti seenee gara gaa'ila keessa waggaa 1 waan akkasii yoo nan turu daa'imatu dhufe jette. Daa'imatu dhufe daa'ima sana nan dahee daa'ima sana gaafan da'u bakkeen ani maalummaa maatii guyyaa duraatirra guyyaan natti dhagaam guyyaan ani dahe jette. Guyyaan ani dahe baga nagaan si hiike jedhanii maatiin koo nan gaafanneetti. Sababni isaatiyyuu inni somaan qabu ani somaan qabu kan teenyi mana kiraa keessa guyyaa sanarraan akkanani
homaa otoon qabaatiin hin jaallatamne guyyaa sanan beekeetti. Akkan ta'initti jireenyan taaneen dandamadhee da'umsa sanarraa ka'ee daa'ima kiyya guddifadhee gaafan daa'ima koo jabeeffadhee yaa maatii koo, yaa haadha koo, yaa abbaa koo, yaa obboleessa koo waltaatanii maallaqa koo nyaattaniitu. Mee ishii amma waanan daa'ima koottiin guddifadhu naa kennaa hin jedheen jette. Jennaanin lafa naa kennan jette. Lafa naa kennanii lafa sana irratti facaafachuudhaaf abbaan manaa kiyya qotuudhaaf gara sanatti deemnan abbaa manaa kiyya dabaddaban jette. Obboleessi kiyya abbaa manaa dabaddabe jette. Kuni hundumtuu kan ta'eeni dadhabbii kiyyaan an gaafadhe malee dafqa kiyyan maatii koo gaafadhe malee waan isaanii ani waan tokko irraan barbaanneetti. Garuu maatiin koo akkana na godhanii amanuudhaaf baay'ee kan nama rakkisuudha. Amma garuu dhala kiyya sana waan ani ittiin guddifadhu dhabee deebi'ee gara biyya ormaatiitti dhufee seenaa kana siif himaa jira. Adaraa obboleewwan koo ijoolleen shamarranii biyya ormaa keessa jirtanii yoo isin harkaa qabaattan malee namni isin hin jaallatu. Yeroo tokko jaalala onlaayiniidhaan jalqabdanii yookaaniif immoo abbaa manaa biyyatti qabattanii dhuftanii abbaa manaa sana qofatu isin nyaata isin ittiin fakkaatini. Maatiin keessanillee isinirraa nyaata. Gaafa isin harkaa dhabdan garuu kosiirra yookaan isbaalarra isin xireeffata. Kanaafuyyuu ijoollee koo shamarraniif wanti nani dhaamu maallaqa keessan harkatti qabadhaayi. Maallaqa keessan immoo harkatti hin qabannu maatitti ergina yoo jettan maatiidhaaf hin erginaayi. Wanti isin baasu yeroo ammaa kanatti akkaawuntii buukii yookaaniif immoo lakkoofsa baankii qarshii irratti galfattan yoo dhabdanu warqii bitadhaatii teechifadhaayi. Gaafa sana even warqiin sun yoo isinirraayyuu kan hin gurguramneeyyuu ta'ee fuutee baankii geessitee ittiin qabsiistee hojii uumtee ittiin hojjechuu dandeessa. Yoo waastinnaa keessiif ta'a. Kanaafuyyuu yaa ijoollee keenya hin gowwoominaayi, hin mooffaminaayi, carraan anarra ga'e isinirra hin ga'ini. Ani waggaa 10 Magola Arabaa keessatti duddi koo nacitee jireenya gaariin jiraadha se'ee nama hundumaa dheessee jaalala onlaayinii dheessee namoota firoottan irraa dheessee maatii kiyya irratti of gateen maatiin koo sadarkaa kanarraan naga'anii. Dhugaan isiniin jedha. Yeroo natti himtu imimmaan ishee hudhaati. Imimmaan ishee hudhaati yeroo shannatti dubbattu jechuudha. Dhugumas baay'ee nama gaddisiisa. Maatii ofiitiin akkana ta'uutu jira. Kanaafuu anga kennitan beekaa, anga qusattan beekaa yaa ijoollee keenya. Deemtanii gara biyyaatti galtanii, gaa'ela dhaabbattanii, dhala keessan gattanii gara biyya ormaatti humna hin jirre kanaan deebi'uun hangam ulfaata. Keessattuu biyya Dubaayitti warri deebitan Dubaay kallattiidhaan si fudhatee kan mana si geechuu hin jiru yoo obboleewwan keessan isin yaaman malee biiroorraan isin fudhatu. Biiroo keessatti achitti wantan taaneedha kan argitu, dadhabbii hedduudha kan argitu. Otoo hojiin qabatiin ji'a meeqa taa'utu jira. Achitti immoo yogguuf si fudhatanuyyuu baqa si qayyaru. Yookiin immoo akka waan kinoo yeroo horii bitan hin beektu miti. Horii yeroo bitan namoota laalchisanii waan tokko yookiin uffata yoo bitan uffanni kuni bareedaadha waan akkasitti si bitu Dubaay keessatti. Sana keessatti immoo saayikooloojii keetiitu miidha. Kanaaf yaa obboleewwan keenya tokkoffaa hojjettanii galtanii gallee gara biyyaatti as deebi'uun waan rakkoon nutti hammaatuuf. Rakkoon immoo kan nutti hammaatu asitti waan of qabuu dadhabneef. Arra micayyoon sun akkasitti dhiiga ishee dhangalaastee imimmaan ishee dhangalaastee kan boochuu fi humna kaleessaa sana har'an qabdu. Humna kaleessa qabdu sana har'an qabdu. Garuu wanta itti gargaartu gaafa dhabdu, gaafa daa'imti ishee itti boo'u, gaafa mana kiraa kaffalachuu dadhabdu, gaafa aannan daa'ima isheetii bituu dadhabdu, gaafa daayipparii daa'ima isheetiif bituu dadhabdu, otoon fayyaa qabu maaliidhaafan asitti rakkoo keessummeessa kanumarraa immoo dhala koo boochiseen biyyaa ba'a jettee lammata biyya ormaatitti ganaa tokko jettee deebi'aarti. Waggaa 10 biyya ormaa kana keessa taa'uu jechuun waan salphaa miti. Kanaaf obboleewwan koo maybe ani yoon dubbadhu qallalcheen isinitti dubbadha. Yeroo baay'ee dubbii akkas ho'isee dubbachuu hin beeku dhiifama naa godha. Qallalcheen isinitti dubbadha. Garuu isin immoo itti yaada.
hagama ulfaatu itti yaadaa isin. Adaraa keessan ijoollee keenya. Adaraa keessan yoo ati harkaan hin qabaate hojjedheen jira. Namni koomentii jalatti maatii keessanitti qarshii keessan hin erginaayi hangatti ergitan qabdu maatii keessan ammaa miti kan gargaaramu gaafan jedhee ani viidiyoo sana hojjedhu nama waa'ee maatii kana ani hin danda'u jedhetu jira jechuudha. Maybe maatiin keessan keenya tokko jechuu miti. Maatiin naatoo yoo jalaa nyaatan maatiin nama bira saarii yookiin immoo maatiin seenaa maatiin sisii kan jalaa nyaatan ta'uu dhiisuu danda'a fakkeenyas ni kaasa. Garuu of eeggannoo gochuun nurra jira ijoollee keenya. Bakka qarshiin namatti yoo kennite namni biyya keenyaa siin jedha. Hello mucaakoo qarshii kanaan erga hojjedheen sii deebisa. Wanta akkanaatiin bitee tana wanta sana gurguree tanaan sii deebisa. Liqaa siif hin deebisan. Liqaa siif hin deebisan. Hin mooffamin hin goyyoomin. Dhabdee jibbamuurra qabaattee jibbamuu sii wayya. Anumatu siin jedhe. Dhabdee jibbamuurra qabaattee jibbamuu sii wayya. Gaafa qabdummoo namnuyyuu siin jibbu. Gaafa dhabde garuu namuma hundatu si jibba. Dararaa biyya kanatti keessummeessitee ol biyya abbaa keetii keessatti galtee gaafa ati harkaa dhabde keessummeessita jechuudha. Xiqqaas ifata guddaas ifata gaafa san biyya arabaa turtee galtee maal qabdi? Isheen durriyyeetti fixxe. Kan maatiidhaa kennitellee maatiin durriyyeetti fixxe siin jedha. Kanaaf yaa ijoollee keenya dubbiin baay'atee farreetti hin fe'an jedhan ergaa obboleettii keenyaa hanga kana yoo isin dabarse ni ga'a. Yeroo biraa tare yoo haalli mijatee isheen eeyyamamtuu kan taatu ta'e seenicha kana isheerraa kallattiidhaan dhagahuu dandeechu. Yoo eeyyamamtuu taate dhuftee nutti haa himtullee yoo jedhe kan jettan ta'e. Garuu hundi keessanuu ergaa kana waliif daddabarsaatii bakka jabaannee haa dhaabbannu ofaa jijjiirru. Yeroo baay'ee immoo wanti isinii dhaamuu barbaadu qarshii baankii teessistan. Qarshiin baankii teessistan homaa isiniif hin godhu. Ani dhugaan isinitti hima. Dhalli baankiitillee hagamuyyuu miti. Otoo isinii danda'ame akkuma obboleettiin keenya iyyuu jette warqii otoo bittanii. Namni amanamaa hin jiru malee otoo nama amanamaa qabaattanii lafa bittanii. Yookaniif immoo gareedhaan uumamtanii wal ijaartanii akka wal beektaniin akka wal amantaniin walitti dhufeenya akka qabdaniin otoo hojii tokko lafa bittanii wanta garagaraa lafa bituudhaan horii dallabsiisuu horii qotiyyoo tokko bittee sangaa tokko bittee yookaan horii huqqataa tokko bittee nyaata nyaachisuudhaan namootaaf illee ta'u qarshii kaffaltee wanta akkasii sana otoo ittiin hojjettanii wal amanteedhaan. Malee qarshii baankii teessistanii qarshiin Itoophiyaa rakasaa deemti. Jireenyi immoo ol deema. Doolaarri dhaata dabalaa deemu qarshiin keenya gadi bu'aa deema. Kan baankii gadi bu'aa nu jalaa deema jechuudha. Kanaafiyyuu baankii irratti illee har'a miliyoona tokko baankii irratti yoo teeffatte waggaa har'aa ittiin galtee homaa si hojjechuu hin danda'u. Kanaafuu asirratti illee of eeggannoo godhaa. Bilxii haa taanu. Bakka haa dammaqnu. Jireenya keenyaaf haa dammaqnu. Addunyaan nu dhiistee deemteetti garuu nuti duubatti deebi'uu hin qabnu. Calaqqee nutti bareeduu hin qabu. Qarshii keenya xaba goonee qabannee jireenya keenya fooyyeffachuu qabna. Jireenya gaarii jiraachuu qabna. Akka nama kamiitittuu mana keenya qabnee deemuudha qabna. Dabalataan immoo biyya ormaatti gallee biyya ormaatti deebi'uun taabiidha, dadhabbiidha. Biyya ormaatti deebi'uu hin qabnu. Hanga nu danda'ame gallee mana keenya dhaabbannee mana keenya keessatti dhala keenya guddisuu. Jireenya keenya haala gaariidhaan gaggeessu biyya keenya irra teenyee akka amantaa keenyatti uumaa keenya galateeffachuu nuuf wayya waan ta'eef jabaadhaa adaraa keessanii isiniin jechuun barbaada. Yaada koo kanarraa kanumaan hin xumura. Yaada qeeqa yoo qabaattan wanti isiniin galleellee yoo jiraate saanduqa koomentii jalatti naaf barreessuu hin dagatina. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura. Baay'ee isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Horaa bulaa deebanaa nagaa.